Intalittiin Wayi gidduutti na dhayi abbaa manaa kootti na dhayi. Dubartiin dubartii hadhaani kanaan nani inni kan biraa immoo dubartii dubartii naani. Dubartoonni kanarraa waa baradha bakka abbaa manaa keessan jabeeffadha. Ishi beektu an xabaqaa keessanii abbaa manaa inni akkanaa jettee abbaa manaa keetii ba'uuf galuu dhabuutu hin ta'in xabaq. Obboleettii tokko hin qabdi. Ijoolleen keenya immoo maashaallah hin babbareeddi. Jirti tokko biyya fideen kennaa. Asan gora achin gora jennaan. Siiriitti hojjedhe ammas akka reediitti siirii hojjedhe. Hin qaanfattanuu rabbii jedhaati. Hin qaanfattanuu gadi baatanii. Siiriitti hojjetee gurbaa keenyatti. Reedi beete. Reediyyee. Sabiyyii. Siiriitti hojjedha obboleettii koo. Rabbii jedhaan qaanfannee yeroo dhageessanu barreessaa mee rabbii isin uume jedhaati. Rabbii isin uume jedhaati barreessaa komentii irratti. Hin qaanfanne yeroo jarri sabiyyii reedii sabiyyii xuuxxoo hodhu manaa hatee jalaa Zinabaa jalaa siiriitti hojjechiisee Suudaanidhaa siirii fidee siiriitti hojjechiisee akka inni obboleettii koo naa fuudhu godhe. Hin qaanfannee isin reedi yoo as jiraatte hin saalfannee yeroo akkana jedhamu. Mee ijoollee warri haqa beektan warri rabbiin haqa isin beeksise qaanfattan moo hin qaanfanne yeroo jarri gadi ba'anii reedii siirii hojjetee obboleettii kenneef jedhan rabbii jedhaati. Hin qaanfanne hin jedhama akkan hin jedhamaa rabbii jedhaati. Wallaahi nan qaanfadhe an safuu maal reediin eenyuun caala mee ilaalaa mee ummata keenya mataa gaarii qabdan sammuu gaarii qabdan dhaggeeffadhaa mee wallaahi nan qaanfadhe an dhokodheen fooxaa jala ciisee ilaalaa reedii siirii hojjete maal inni beektu wanta ittiin waa danuu of keessaa qabdi awwaa hin haasa'u beektu miti amala koo hin haasa'u maaloo na tussisuuf deema manni kun maaloo tuqan ilaalaa mee dhiiraa dhalaadhaan gadi ba'ee haa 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 jedha halaa kaa ola sirraa. Ijoollee guumaa ijoollee gaattiraa. An guddisa gaattiraati. Guddisa gaattiraati an. Waa'ee kootii qiimaa koo. Mee ijoollee gaattiraa gadi baatee guyyaa tokko. Dhageessanii guyyaa tokko. Ijoollee gaattiraatii waa'ee kootii silaa kan bareedu ijoollee gaattiraa irraa Guyyaa tokko hin dubbattu. Uumama rabbii waa tokko gochuu hin danda'amu. An obbolaan keenya takkaa mala turtee nu rakkinne. Kadhatamnee kennina. Ijoollee gaattiraa dhaggeeffadhaa. Ijoollee gaattiraa yeroo jarsiin hin jedhani Mubaarak Musaa amma beekta abbaan isaa nama akkamiiti jedhiin. Allah siin jedha si isaa miti si du'aa si du'aa kadhachiisa. Abbichi waa'ee abbaa kooti sitti himu akkati du'aa kadhattu si godha. Waa'ee abbaa kooti yeroo inni sitti himu. Eebbifamaa biyya duniyaarraa deeman. Waa'ee haadha kiyyaa yoo gaafatte immoo fuula isaanii namni beeku hin jiru. Fuula haadha kootii namni beeku hin jiru. An footoo wajjin hin kaane an. Abbaan kiyyaa mu'azzina. Bakka hajabduun hin jirretti abbaa kiyyatu azaanii baasa darbee darbee jechuudha. Waqtii salaati shananii masgiidatti salaata. Saffala waliin salaata. Gaafadhu ijoollee gaattiraa kunoo jiru ijoollee. Sobee jajaan jiru. Sagaleen kun waraabama waan ta'eef tarii ijoolleen gadi baatee na saalfachiifti ijoolleen gaattiraa. An abbaa abbaaf haadha akkanarraan dhaladhe. Kanaafan abadan du'ee kee nama hin arrabsine. Gaafan tuqame immoo deebii dhugaan kenna. Kanaaf namni isinitti qaanfataa jira. Shamarraniin dubartii hudduu kanaa dubartii hudduu maalii dubartii hudduu istaayiliin arrabaallee dhaala wayii fakkaata. Dhaala wayii dhaalamte fakkaata abbo arrabni wal fakkaataa wal fakkaattuu wal barbaadde akkuma jedhani bakka tokko taa'ee hooleeyyiin gowwaan hoo dubartiidhaa nama kabaja hin qabne ol baasee baasee gastiirra hundi isaa bakka hunda dhaqaa ilaalame dubartii ol baasanii ol baasanii gasti dubartii hudduu maalii maal dhiiga kana taate kana tu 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 sagal nama tufsiisa tu aleek ibnal Kanaaf anaaf ati wal hin madaallu. Nama naa gadiiti abadan maqaa waamee deebii hin deebisu. Wanni hadha miidiyaarra na baase abbaan dhimmaa gadi ba'ee cubbuu narra kaa'e. Kan addaan nu baase Mubaaraki. Abboo, waan qabdu hundaan adda bahe. Bismillaahi rahmaan rahiim. Fudhu kana. Akkamitti adda si baasaa? Reedii isa biyyii koo guddifadhee, xuuxxoo hoosifadhee, baadhee osoo akkanatti taa'u, otoo inni xuuxxoo hoosisuu, ilaala dhaggeeffadhaa, dhaggeeffadhaa, ilaala waan amma jaartii namarraa eegamu nama saalfachiisu amma. Dhagaala reedii abboo, of hin qaanyeessin, bannaati of kabajii taa'e ibboo mana kee. Wallaahi dhugaan si hima. Reedii isa biyyii koo osoo akkasitti baadhee xuuxxoo hoosisuu, sana booddee dhufee Mubaarik kenni nan baadha jedhee narkaa fuudhee, akkasitti baatee fudhatee manaan deemee siiriitti na jalaa hojjechiisee obboleettii isaa kenneefi. Wayyoo, wayyoo, wayyoo! Obbo, Rabbii sodaadhu obbo. Fidaan haa deebisaa obboleettii koo. Dhageesse, dhagee ergaa fuudhee obboleettii koo naa fidi, dhaqiitti deebi'aa boo. Ana obboleettii koo hamma yoo dhufte, hamma heerumte obboleettii koo. Tokkoon kee natti buute deebii mataa akka bishaan qabbanaa mataatti namminaan udduu keessa si ba'e, dhaqee qeensa miilaa keessa si ba'u sitti himaan. Hunda kee sitti meera, natti hin bu'inaa, ofittan sin fincaasisa isiniin jeera. Nam tokko maqaa koo waame taanaan, namna dhimma kana keessa jiru obboleettii koo taatu, Reedii, Zeenabaa, waanan afaan isin qabachiisu nan qaba. Takkoon kee maqaa koo waame achumatti fixa. Wallaahi nama si gorsu dhabde. Tu nama si gorsu qabaatte silaa gadi baatee maqaa koo waamtu. Abbaa manaa kootiin na baddalen jettuma yookiin akkamitti Mubaarik kun maal mul'isa? Waa wayii mul'isa. Nama ija qabuuf waa wayii mul'isa. Akka ijaaramni jiru, akkanatti ijaaramtanii socho'aa jirtan mul'isa. Akkamitti akkamitti si baase? Inni si gaafatu maaliif si hin gaafanne qulqulleesse? Akkamitti Mubaarak addaan si baase? Maaliif siin hin jenne? Mubaarak maal si godhe? Reedii keessa bayyii sirraa fuudhe. Shame on you. Shame. Shame wallahi sitti saalfate ummanni. Deebi'aa, manatti deebi'aa boci. Reedii keessan dawwalaa, waammadhaa, fudhaa galaa. Anan dogoggora haasofsiisuu godhu. Yalla, bubeen koo si wajjisiiste wajjisiiste. Geemii jettee lashettee taphattee adabdus adabdus. Akkasii nama tokko hin galchu gastii. Mana kootti dhimma koo irratti kana booddee dhiifama naa godhaa, nama tokko gastii naffeera. Kan naa dubbatus, kan natti dubbatus gastii naffeera jechuudha. Gaafa tuqame ofirraan dubbadha. Gaafa Mubaarak jedhee abbaan dhimma maqaa godhe mukatti cabsa kana booddee immoo. Wallaahi Zeenaba, kana sirra darbe. Kana booddee gadi baate Mubaarak jennaan waa yiiftuu. Bismillaahi rahmaan rahiim, sadaqallaahu laazim. Aga sanattan gadi ba'ee dubbadha. Waadaan siiseera. Miidiyaadha miti, na caalaan fayyadamne ati. Hooleeyyiin kee ati leenjiftee yookiin immoo itti mattee gandatti baafte anarraas hin deebisan. Narraa si hambisuu hin danda'an. Natti hin bu'in, sitti hin bu'u. Abbaa manaa keetii barbaadadhu. Maqaa obboleettii kootii waamin. Amma irraa kaasi. Eesse, amma immoo akkasi akka maqaa obboleettii kootii hin waamne. Ergasii illee yoo ati ajjeefte gumaa siin gaafadhu siin jedheti, bucuu sii qeensi obboleettii koo irraa cabnaan si gaafatama. Ummanni miidiyaa si argeera waan ta'eef. Wallaahi lafattis seeraanis humnaanis sin gaafadha. Fakkaatota kee hin gaafadha. Warri obboleettii kootti duulaa jiru hin gaafadha. Bucuu si qeensi irraa cabna. Hubadha akkasitti. Amma immoo akkasitti hin deebi'e jechuudha. Erga geessitee itti na galchite, erga geessitee reedii isa biyyii gootee, reediin kee itti gurgurame, reediitti obboleettii isaa gurgurate isa itti miti bagan gurguradhe ma maal rakkoo qaba? Natti dhufe malee tan deeme mana keettan fide moo mana koo dhufe? Mana keen fide moo obboleettii koo? Jaarsa keetu siree irratti si dhiisee mana koo dhufe na gaafate. Ush! Us! Tokkoon kee taa'i gadi. Haqan qabaan nanaasaa waan an barbaade. Jaarsa keetu mana koo dhufe moo anatu obboleettii koo harkifatee mana kee dhufe? Moo xuuxxoo hoosisee abbaa manaa keetii mana fideen jira? Of hin saalfachiisinatis, taa'i gadi. Of kabachiisi, dubartiin kabaja qabdi. Nama si gorsu dhabde. Hundinuu akkuma keetii warra miidiyaan si guddifachuu barbaadu malee, atis warra sitti mattes, warri gadi ba'ee irraa haasa'us kan akka waliiti malee, utuu gorsi wayii jiraate, namni si gorsu jiraate si gorsa. Keessaan dhufee lakki akkasii miti, of hin saalfachiisini. Mee reediin keenya itti haasofna, isas maqaan balleessinu. Jarri sun illee alagaadha. Ilaa, dhugaan sitti himaa. Akkan akkana jedhamu hin beeka kaa. Jarri sun alagaadha. Natti hin dawwalin. Jarri sun alagaadha. Mubaarakis Dantaasaati. Intalattiinis dantaasiiti. Isa keenyaa gatteessinee gorfanna. Of gadi baafnee salphifnu. Dhageessee akkana siin jedha silaa namni beekaa wayitu jiraate. Gassi qaba. Gassi qabeeyyii mana keessatti bitatu sila. Eenyu atiif Reedii qofti. Obboleettii kottu darbuu mirga hin qabdan. Biyya eessaatii obboleessi obboleettii kadhatee namaa kenna tokko. Tarii tarii maatii kee keessa jira ta'a wanta akkana. Tarii maatii keetu kadhatee Reediidhaa kenne ta'a. Dhageessee kadhatee Reediidhaa si kenne. Kanaaf qoricha beekanu. Aga dhumaattan likkii si galchaa. Maatii keetu Reediidhaa kadhatee gatii si kenneef. Dhageessee maatii keetu kadhatee yookiin safara kee keessa jira wanta akkanaa. Inni kadhatanii ilmoo sini galee akkasii laata. Maatii kee keessa wanta akkanaa jira. Maatiin kee nama kadhatanii namaa kennaniiru. Hin beeku, ansitu beeka. Nam tokko kana booddee nan dhaabu. Eenyurraayyuu. Laa miira keessa hin jiru wallaahi. Akkamitti obboleettii isaa kadhatee Reedii kenne jetti. Tarii isii Reedii irraa qabamtee jaallattee akkuma hadhaa kana maraattee jennaan tarii maatiin sii qabanii Reediitti gurguran. Gurguraa wanti jedhamu immoo hin beeknu. Reediin gaafa hidhatu yoo cime birrii 1000 yookiin 2000 yookiin 3000, 5000. Hin beeku garuu yoo cime jechuu kooti. Gurguraa wanti jedhamu hin jiru. Gurguraa wanti jedhamu hin jiru. Isinii galee? Dhageessanii? Warri gadi baatanii konkaan marti gadi baatanii dhiiraaf dubara mubaarak abbo waan jarri haasa'an maaliifan irraa saalfadha abbo. Dhaggeeffadhaa uummata. Silaa naasee. Dhaggeeffadhaa bareechaati. Addan sin dhaggeeffachiisa waa hunda iccitii. Dubartiin akkamitti gadi baatee Mubaarakiin anatu akkana godhe akkamitti jetti immoo dhaggeeffadhaa. A'uuzu billaahi mina sheexaana rajiim. Viidiyoo na argite sana eessa jira? Ijoollee koo. Reedis ta'e si'is ta'e Zeenabaallee ta'e jechuudha. Manguddoon Masrii keessa ilmaan Oromoo jedhamtu achi keessa hin jirtu. Haga dubbiin kun babadhatee mataa nu nyaattan. Gadi Dhimma taa keenya dhimma ifaan koo irratti hin ifatti jirtu. dubbii eega Dhimma koo miidiyaa irratti hin hunda jirtu. geette dhageeffadha. Dhimma koo irratti hin jirtu. Utuu nu waa balleessine malee nutti balleeffame maanguddoo wayii hin qabnu Kaayiroo keessa. Ana jedhe walitti qabee kunoo. Kaayiroo keessa hin jiraan. Nutti balleeffamee Daamuu bee akka ta'e gatii beekanuuf ila. keessa nuun galanu maanguddoon Kaayiroo. Aana kan himataa jiru kunoo. La Kaayiroo dubbiin keessa kun taa'ee. dubbii asirra dhaabbataa jiru miti. Jaalattanis jibbitanis dhageeffadha. Gisee wanti godhamu godhame gadi baatanii wanti tokko wanti badu tokko yoo bade gadi bahamee dubbatamuu irraa wanti kun osoo ibiddi kun qabateetiin hin labeetiin hin jedhini gadi baya. Zeenabaallee jaartii jaartii Reediillee ta'i, Reediillee ta'i, si'illee ta'i bakka tokko taa'aati manguddoon jidduu keessan taa'ee dhugaa jirtu gadi nu haa baasu. Yoo kaani ol deephaati keessumatti fixadha. Dubbiin teessa irra caali dubbii baatii shanii bubbultee baatii shanii kana ukkaamsamtee teetteetiin jettee ukkaamsitanii irra teettanii jettaniiyyuu amma maaliif gadi nutti baastan? Gadi nutti Reedi baastani gocha. maa dhaabatuu dide? Maa fala argachuu dhabe? Akkamitti Maa dhaabata furmaata hin gaa? argatiin? Akkamitti dhaabata gaa? Dhimmoo dhimma keenya fira wayii nuu dubbatu yookiin immoo nama nurraa dubbatu hin qabnu. Kanaafuu nurraa hin dhaabatu dubbiin. Haga ta'e akka kanuma gadi baanee gadi baanee ofirraa dhaana malee torbee tokko taa'e taa'een ofirraa rukuta malee namni fira hin qabne bara kana yoo haqa qabaates namni dubbatuuf hin jiru. Si galee? Amma akka gootani mube dhageeffadha dubbii kana akka mi akka aariillee akka miira keessallee galtaniitiini atillee jechoota si arrabsamuuf asirra baatee miira keessa galtee deebii hin deebisuu osoo hin taane ufuma keetii namoota achi keessa jiran sheeriyaa faa achi keessa hin jiranii namoota gugurdaa waamaa gadi taa'aa dubbii kana fala itti godha. Dubbii warroonni miidiyaa isin jalaa fuudhee ibiddatti caaraa ibiddatti qabsiisaa deemaa jira malee dubbiin kun qabbanaan jiru. Reediillee ta'i, sillee ta'i, obboleettii teellee ta'i, umma Firaa'oliinillee ta'i gad taa'aati manguddoo achi keessaa atuu waami atuu beekaadha. Namoota achi keessa jiru ufii keetii dubbisiiti fala itti godhaa dubbii kana nurraa qabbaneessaa Obboleettii mataan koo nu culullee dhukkube. kiyya culullee kiyya culullee kiyya kanaan dura namni na waamee maqaa isaa tun waame namatti beektu jechuudha miidiyaa kana irratti na waamee maal wayyaa dubbiin kun dhaabataan jiru nama tokko du'uu deema jennaan yaa obboleessa kiyya jedhee ilma namaati ati yoo obboleettiin koo duutes yoo abbaan fedhe du'e wallaahii dhimma kana keessa hin galu na taajjabi dhimma kana rabbumatu irraa na eege hin fedhu hin jedhin kun obboleettii koo na waliin dhalatte. Tun harka siirraa nyaadhee dhuge wallaahi keessan galuun jedheen. Keessaa dhaabadhe maaliif gara itti keessaa dhaabadhu hin dhabe. Tayyib. Kiyyaan Okay, gorfadhe mubee gaafii kiyya amma gorfadhe kiyya gorfadhe na didde. Sana akkanitti gorsuu hin qabu. Dhiisi jaarsa kee dhiisi jaarsi kee akka hafuudhu jechuun hin danda'an sanaan. Si galee kanaan inni heerumin No, jechuu danda'a. obboleettii tan tee dhoorguu mirga hin Allah. qabdu. Dhageeffadhu, obboleettii tee dhoorguu mirga mirga hin qabdu iyyuu. Abbaa barbaadde Dhorgeera. heerumuu mirga isii. Siif gala. Haga Dhorgeera. dandeette garuu gorfachuu ni dandeetta. Akka odee tokkooti gorfachuu ni Gorfadheera. dandeetta. Yoo didde ammoo Gorfadheera. Inni kun gorfadhe. Gorfadhe. hayyee Gorfadheera. jecha amma sagalee Umma Firaa'olii wayii dhageeffadhee ture jechuudha. Jechi sun ammoo Mubaarak. sirriidha. Hojii keetii. Rabbii sodaadhu Jecha culullee isiinii atamma Mubaarakitu addaan nu baasee. culullee culullee waan si gaafadhaan waan si gaafadha jecha kana irratti deebisaa irratti culullee ati jaarsa qabdaa Hin qabu iyyuu. Dhaggeeffadhu gaa atamma utuma utuma jaarsa hin qabaatin gaaffiin si gaafadha akka nama jaarsa qabuutti jechuudha culullee fakkeenyaaf yoo teerumte jiraatte kan wallaalli iyyuu beeku atamma waa'ee jaarsaaf jaartii irraa hin beektu atuun beekta dhaggeeffadhu atamma yoo jaarsa keetti heerumte jiraatte jaarsa keetiin kottu obboleettii koo fuudhi yoo hin jedhe utuma hin jedhe hin jedhamu la hin jedhamu bari ati intala namaati utuma hin jedhe jaarsi kee si dhiisee yoo dhufee fuudhe maali badiin keenya mee natti hin beekne dhugaan dhugaan kan rabbiiti hadhi duniyaa bor akiraa kottuu obboleettii Noomu kiyya fuudhi yoo hin jedhe hin jaarsa keetii jedhamu kenne akkasi. Laa laa laa. elaa Hin jedhamu mubee hin jedhamu akkasi. Bala. Obboleessi obboleettii koo fuudhi jedhee hin jedhamu iyyuu. Gonkumallee kuni maaliidhaaf arraba Kanaafuu kanaan dura akkana naan cabna jedhani gadii ta'eef kun jedhamuu hin akkana naan danda'u. jette kunoo Gin jaartiin isaa akkana naan jette ila gadi baatee amma nama gaba. irratti obboleettii isaa kennee fi adda na baase akkamitti culullee akka culullee hin jedhamu malee culullee ana wanni ilaallatu hin jiru. Okay. Mubee Si hin galee? jedhamu dhageeffadhu mubee hin jedhamu gabaabsi dubbii kana ila hattichaa fi lammichaaf hatticha dhabanii jette Oromoon. Siif gala woma ta'eefu ati dubbii kana oluma ufuma kan keeti akkuma abbaa uf dhahee sanitti ofuma kan keeti dubbii kana sheeriyaadiin bira dhaqe kunoo yeroo lafichootu wal bira dhaqxanii jettanii sheeriyaadii harka kan keetiin qabi reediillee harka keetiin qabi wal bira fida jaartii Umma Firaa'oliin asilitti mi asilii naa fidu ufii keetii dubbii kana taa'i akka abbaa uf dhaheeti dubbii kana nurraa qabbaneessi mubee qabbaneessullee ni beekta ho'isullee ni beekta garuu dubbii kana ummata miidiyaa kanaatiif karaa hin banina ummata ajandaa dhabee hamuummataa jiru karaa bantaniitiin ufillee hin xiqqeessina oromummaa keessanillee hin xiqqeessina ol deephaatii sheeriyaadi manguddoota gugurdaa achi keessaa qabdani ufii keetii dubbisi koottaa dubbii kana teennee fala itti goonaa furmaata itti goonaa jedhi ufii kan keetii ol deebisii fala itti godhi Mubaarak beekaa ta'i beekaadhaa qaraayyuu beekama ta'i ammallee dabaladhuuti ol deebisii dubbii kana fala itti godhi ustaazoti achi keessa jira manguddoota achi keessa jira ufii keetii dubbii kana deebisii keessatti fixi as deebitee nu'u malsii hin deebisin as deebitee nama si arrabsu malsii hin deebisiniiti ufuma keetii mana keessa fudhadhu namni illee koottu mubee dubbii kana hin findha yoo siin jechuu dhabe yoo namarraallee eeggattee dhabde ufii keetii koottu ustaaz Sheeriyaad achi keessa jiranii asirra argaa jirraa miti asirra nama meeqa nama gadi gastii banateetiin arraba dheeratee waan barbaade dubbataa jiru seenanii ijoollee qabbanaa bultii namaa keessa hin seeninaa jedhanii gorsaa jiranii miti lafatti sin Gaafadheera. didani yoo si Godheera didan godheera nu'uun godheera godheera nama na dide jira. mubee Godhee jennaan namni na dide. mubee Maqaa namaa mubee waamu. Sheeriyaadi Laa yoo laa si iyyantaa didan maqaa namaa nu'uyyuu laa itti dubbanna maqaa gaa nama guddaa namatti jaallattu waamu jedheeraan. Kanaan dura ilaa Tayyib dhiisaa yoo jedhe. si didan nutu dubbata yoo si didan nutu dubbata Kanaan laal dura dhaggeeffadhu. Kanaan dura obboleettiin koo teessisee obboleettii koo hin barbaadu an heeruma kee. Obboleettii kooti waan taateef waan an fedhe ittiin haasa'uu qaba. Waa hedduu ittiin haaseeraan. Obboleettii koo heeruma kana hin fedhu keessaa ba'i dhiisi jedhee gorfadhee na didde. Eenyuun obboleettii qaba? Manaa qabdu obboleettii hundi keessaniyyuu. Kunoo an obboleettii waa'ee obboleettii waa iccitiin baasaarayyuu na diddee jennaan laa si galee na mubee didde ilaan na akka diddee siin jedhaa jennaan jiru ila. namatti madde dhaqee ilaa kunoo waan akkaniitu jira waan akkasiitu jira akkastu deemaa jira jedhee namatti himannaan ummanni lakkii waan kana keessaa bayi nan heerumaa erga jette nan fuudhaa erga jette of hin saalfachiisinii si dhukkuba calluma jedhii kunoo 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 Hamza Hamza kottu rabbii jedhi Hamza Hamza rabbii jedhi kottu mee hadhuma kottuu deebii Mubee kana ila ati bakka obboleettii qoy tee qoy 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 obboleettii tee Hamza rabbii Ridwaan qoy qoy dhiisi qoy qoy jechuu culullee qoy dhiisii culullee jechisiisuu miti. Qoy cululle. An wanta gochuu danda'u obboleettii kiyyaan dhiisiidha. Never ever dhiisi jechuun dandeettu, fedhi mirga isii dhiibuu hin dandeettu. Asirra Ishiidha. wanti ani siin Maaliif jedhaa ana jiru. rabba mari'adha gaashii? Qoy Maaliif ana rabba mari'an? Wanti ati mari'attu tokko, no, wanti ati mari'attu tokko dubbii kana ol deebisaati. Ilalaal. Umma Firaa'oliin illee ol fuudhaati asirraa deebisa. Reediillee ta'i, isillee ta'i, obboleettii teellee ta'i. Yoo jaalate jara lachuu fuudhuu danda'a, bakka tokko horachuu ni danda'a dhiira. Siif gala. Garuu Waa ati sitti himu. dubbii kana Obboleettii koo. ajandaa kana haa qabbanaa. Obboleettii kiyya, dhaga'i, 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 dhaga'i. Reedii Adam. Reedii Adamitti share naa godhaa. Reedii Adamitti share naa godhaa. Ishoo, obboleettii kiyya abbo. Ammaa beeki. Ammaa Rabbi beeku siifa kennu, dhaggeeffadhu. Reedii, kottuu ol gali. Hamzaa, kottuu ol gali. Jara rattan sitti maan duddubbatti sitti himu. Waan an reediin jedhes dhageessa. Hundinuu haa dhaga'u. Dhaggeeffadhu. Erga na gaafattee egaa. Hadhuman dubbittii kana fixee biraa gala. Reedii, kottuu ol gali. Rabbiin sodaadhu. Reedii, Rabbiin sodaadhu. Obboleessa qabda, maatii Ila qabda. carraa namoota biraa jaraallee fudhadhee jira. Maana jala Laa laa dhaabbattee laa, na hin deemin, mormitellee deemin, jechuu gaaffii osoo hin kenaa ta'e taane, gaaffii mubee kenaa ta'e, gaaffii dhageeffadhu. immoo nama na gaafatte. Obboleettii Obboleettii kan kiyya. kee dhiisi jechuu osoo hin taane. Obboleettii koo, reediyyuu kadhadheen dadhabe, isii dhiisi. Reediyyuu ilma dhiiraati ati. Duddubbatti haasa'u. Hamzaa, kottuu ol galii. Reedii, kottuu ol galii. Rabbii sodaadhaa, kottaa ol gala. Reedii, kottuu Gastii ol nama naa gali. sagal Hadha sin godhii barbaade fi la. Hamzaa ol galchi, waliin dubbanna. Nan galcha. Mute godhadhaa. Mute godhadhaa. Reedii, kottuu ol gali. Hamzaa, mute godhadhaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan qalbiin kee beeku waa'ee kanarraa, waa'ee kootii bicha, waa'ee jalaa miti, waa'ee kootiirraa mee dubbadhu, Hamza. Ela ela ela, hawaasa keenya kinjeeti. Mubaarak Mubaarak jechaan oolina. Mubaarak dhimma kana keessa hamma goflaa booqee as keessa waa takka hin qabu. Mubaarakiin obboleettii isaa ana bira gatteessisee, ani keessan jiru jee waa hunda je'eeni, ana immoo obboleettii tiyya taniin gorsee dadhabeen qaba ijoollee keessaa. Namuutu nama tokko mazaaja mataa isaa qaba. Gaafa nama dadhabe ni dhiisa. Ay, kuni qarretti oofa. Obboleettii ta'e gaafa mukatti fudhattee jirmaan jala buutee ni dhiisi waan akkanaa jetteeni dirqii gootu ifajjechaa fi waan biraa dhufa. Mirga qaba ilmi namaa hundi. Akkuma dhalate namuu mirga qaba. Waan kana sababa Mubaarak jechaan olina dalagaa godhatanii. Mubaarak hanga goflaa booqee as keessa akka nama hiriyaa, akka nama obboleessa hojii jirutti, hanga goflaa booqee takka as keessaa uumaan qabu Mubaarak. Waa'ee kana Mubaarakiin ba'aarra gootanii, Mubaarak jettanii dalagaa godhatanii itti waan jechaa oolina, baalarraa buusaa Mubaarak irraa. Abbaan dhimmaa hundi ni jiraami. Abbaan dhimmaa as ba'ee yaada isaa dhimma guutuu isaa kannachuu danda'a. Akkas. Reedii Kanaaf isiitti waa'ee dullaa. Kanarra dalagaa godhatanii galgalaa ganama Hamza, Hamza, na itti dhaggeeffadhu, jedhime. sittan hima. Isinuu achi keessa jirtanii amma uf xiqqeessaa jirtan. Tokkoffaa beekumsa keessanii, orominnati keessanii, dhiirummaa keessanillee uf xiqqeessaa jirtan. Akkamiin yoo jedhame Hin dubbiin xiqqaatu, kun hin wanti xiqqaatu, hundi dhaggeeffadhu, hin qoy xiqqaatu. Nuti qoy qoy nuti qoy nurratti Hamza la qoy rabbi la dhimma qoy jaarsa Hamza jaartii rabbii beeka. Rabbii gaditti no nuti hiriyaan as jiru rabbii gaditti dura waan hin godhamin hin dura qabnu, waan hin godhin keessa hin qabnu. Hamza, Hamza kiyya, na dhaggeeffadhu, birooki dura keessa Godhame qabbaneessitanii godhame akkuma godhame barsiisan kunoo abbaan cuqqaaltan. dhimmaa hundi as jira, abbaan dhimmaa hundi as jira, dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu. Yes. Abbaan dhimmaa Abbaa hundi as jira. dhimmaa kana ila Hamza, akka dhuunfaa an keetitti akka dhaggeeffadhu. jedhaa jiru, biroo kiyya, na dhagaye. Hamzaa, na dhagaye. Ila akka dhuunfaa kee ila dubbii jaarsaaf jaartii keessa galuunu tokkoffaa dogongora. Akka nama tokkootitti dubbiin kun eega dhaabbatuu dide, abbaan Dogongora. dhimmootallee achi jiran, jarri kun hundinuu achuma jiranii. Dubbiin kun eega miidiyaa kanarra babal'ate. Fakkeenya Mubaaraki dhimma obboleettii isaa keessa yes hin galaa, ni gala. Garuu ammoo dhimmi ijoon adda durummaa ilaallatu reediidhaa fi umufraa'olii fi obboleettii isaayyuu ilaallatu. Si jammar dhugaa yoo dubbachuu ta'e, mikinaatu murtee ka kennuu danda'u reedii isaatu murtee tokko kennuu danda'a. Ila Si ila gala ila, hawaasa jara keenya lachiitu dhagaye murtee ka jirullee kennuu Reedii jirullee danda'a. waan takka abaaboo naa kenni. kanarraa Reedii baasa. abaaboo Ani naa kenni. Isin Reedii maa abaaboo kanatti naa kenni. gochuu dadhabdan dhaggeeffadhu dubbii ishii kana? Reedii dubbatte abaaboo naa kenni dubbatte please. dubbillee Abaaboo. dhaggeeffadhu gaa dubbii. Walitti qabdanii maa dubbii kana nurraa qabbaneessitanii Ayii. mana keessa Mana keessan gubateera, follow akka godhadhaa. Mubaarak Abbaa illee koo. arrafamne yoo barbaaddani ol deebiftanii dubbii kana ammoo Lafti nurraa naa maa mana keessatti arrabsanu fixuu obboleettii dadhabdan. koo, naa arrabsanu, naa arrabsanu, darajaa dubartiin gadi buutee dubartummaa sii dagattee anatu Mubaarakiin akkas akkas godhe jechuu yoo siin geesse gadi ba'ee irraa dubbadhaan rakkoon qabu. Ana naa arrabsuudha hin cinqamin. Hamzaan kunoo, haadha baaxees kunoo, reediin kunoo, iftuu nuuraa yoo jiraatte, reedii yeroo bu'e qobaattan si barbaada siin. Taa'i. Waa hunda dubbadhe, adda fixee bu'aa bu'u. Lama lama deemu. Mubeen sakandii 2 bicha dubbadhee ittiin bu'a mubeen boo Laata bakka illee taa'i si gadhiisa taajaabiidha mubeen. taa'i. Taajaabiidha Mube taa'i. Mube Taajjaabiidha Mube taa'i culullee waan na gaafatte. Mubaarak Culullee kabajan sii qaba Mubaarak culullee. Culullee kiyya kabajan sii qaba hin beektaa. Naa dhaggeeffadhu. An ofiin haasa'u. Hamzaan ijoollee Harargee, an ijoollee Jimmaa, Ela ati ijoollee Arsii. culullee culullee culullee. Bakkaa bakkaa walitti dhufne rabbitu haqqii dubbachiisaadha hundayyuu. Kunoo maqaan isaa Mube reediidha miti. Mube Reedii dubbii kunoo tokko dubbattee turte. rabbiin sodaadhu. Mube Culullee dubbii Culullee tokko waan ta'e nama dubbattee irraa turte baasi. jirti. Giddiidhaan Dhimma culullee dhimma dhimma culullee. iftuu sanii asirra baatee wallaahi dhugaa. Dhimma iftuu Yoo an qofa. Dhimma iftuu iftuudhuman dubbachiisa. Ayyee sin dhagaa Ergasii sin iftuu dhagaa anatu gadi dubbadha. qabe. Iftuu Dhaggeeffadha. anatu Isa ergasii kamee qo'e namuu bee ani mataa turuullee siirra hin deemu taa'ee turuullee hin deemu. yaa Dhaggeeffa mubee iftuu yeroo dhiis qo'e afaan koo biyyoo siif nyaatu rabbii jedhi jedhee irraa dhorgeera iftuu. Kunoo iftuun Dhaga'i mubee qoya ijoollee qoya. hundi keessan Ani ijoollee naannoo ani tokko. namoonni hawaasni miidiyaa hawaasni miidiyaa kana gubbaa jirtani giddiidhaan dubbii haqan qaaltanii nama obaasuudhaaf hin yaadina. Nuti akka hiriyaatti akka nama hojii jirutti waan nurraa toluu fi waan nurraa hin tolle ni beekna. Gabbaane akka dhuunfaatti akka hiriyaa hojii jirutti jaarsaa jaartii jidduus teenye dhimma nuun galchine seenne maqaan biraatis nuu moggee waan godhamuu qabu goone akka ilma namaatti. Isini dalagaa godhattanii maaliif wanni kun isinirraa fokkotaa maarree maarree jechaan olina. Nuti akka dhuunfaatti arraa miti wanni kataa'amuu eegale goonee ijibbaanne. Isini dubbii giddiidhaan biyya miidiyaa irratti maarreedha jettanii giddii nama obaasuu yaadina. Akka hiriyaa namni yeroo takkarra lama sadiirra ka kudhan itti deebi'e hin dhabamu. Ijibbaatame abbaan dhimmaa lachuutu dhimma isaanii beeka. Kanaafuu dalagaa godhattanii waa'ee kanarraa asumatti stop an kanumaan isiniin jaa. Amma ila shakkee fakkeenyaaf Hamza Mubaarakii arrafamuu garaan si danda'a fakkeenyaaf. Naa'imi deebii kan. Yoo namni gadi isa gombisee isa arrabsu si danda'a garaan. Sitti hin Hin dhaga'amu. danda'u bari hin danda'u Naa abbaan deebisi. dhimmaa gabbee eengadda Inna deebisaa isinii deebiseemi. eega hin dandeenye Maal dubbii kana Reedii kottu ol gadi reedii nama baasaan jira kottu ol gadi gastii. Reedii gastii naa seeni. Reedii kottu gastii naa seeni. Galti meeru iddoo ani anaa galu reedii galti yoo as jala jiraate. Reedii kottu Isumaayyuu ni barbaada galti. kottu reedii. Abboo manni maaliif ol galtu gastii nama galchaa hin jiru. Reedii qofa galcheen obboleettiin koo gaaffii siin na gaafatte irratti deebii afaan reedii irraa reedii teesse. Akka nama tokkotti qoonnan ummu firaa'olii oole afaan isaatiin kaleessa wajjin nyaateera wajjin dhugeera waan an amma dubbadheerra kunoo reediin ni jedhamu dhaggeeffadhaa uummataa gurra banadhaa caqasaa ummata biyya duniyaa irra jirtan miyuutii godhadhaati. Culullee gaaffii na gaafatte. Sheek Riyaadii waammattee nama waammattee dubbii kana maaliif sirreessuu diddee naan jette. An qofti ka rabbi bor reediidhaan ilaa dhaggeeffadha. Hadha reediidhaan yookiin akka barbaadan jechuu dandeessu. Rakkoon qabu yoo obboleettii ofii keetii kan gadi baatee obboleettii kadhatee kennette ofii keetii kadhattee obboleettii kee kennite ta'uun mala. Kun dantaa keeti. Hin jiru kun maatii koo keessa wanta akkanaa hin jiru. Nam tokko mana keenya keessaa dubartoonni heeruman hedduudha. Tokko heerumtee duute,